Akkaataa bilbila harka keessanii qabdan fayyadamtanii guyyaan doolaara 10 hanga doolaara 50 guyyaa takkatti mana keessan teessanii bilbila keessaniin akkaataa isin itti dalagatuu dandeessan isiniin barsiisa. Yoo jabaattanii hojjettan guyyaa takkatti hanga doolaara 70 illee dalagatuu ni dandeessanii jechuudha. Yoo barbaadan bilbila 2-3 gootanii jechuudha sanii olillee dalaguu dandeessanii jechuudha. Kompiitara isiniin barbaachisu namoonni baay'een nuti kompiitara hin qabnu akkasumallee bilbila bareedaa hin qabnu biizinas onlaayinii dalagatu hin dandeenye namoota jedhu hedduun arga jechuudha. Bilbila du'aa feete yoo qabaatte intarneetii masii qabaannan bilbilli kan kee jechuudha. Mana kee teessee akkaataa osoo hin fuurin jechuudha sammuu ta'e qofaan biizinas onlaayinii daladdee onlaayin irraa doolaara itti argatuu dandeessu viidiyoo har'aa kana keessa guutuu isaa barnoota guutuu viidiyoo kana keessa argatta. Hanga dhumaa qofa na hordofe. Jalqaba irratti bilbilli keessan waayifaa yookaan intarneeta daataa qabaatu isaa cheekii godhadha. Sana boodan Google Chrome yookaan intarneet biroozarii irra deemtan gara Google illee ta'u rakkoo tokko hin qabu jechuudha. Chrome kamiyyuu haa ta'u ana ammaaf jechuudha Chrome isa kana fayyadamaa jechuudha. Yeroo tokkoof irratti cuqaaseen gara as keessaa deemaa jechuudha. Sana booda haala kanaan naabbana Chrome kiyyaa jechuudha. Eega Chrome haala kanaan isiniif bane iddoo sarchii kanarratti barreeffamanan asirratti barreessu isinillee ni barreessitu jechuudha. Cash VIP jettanii barreessitu jechuudha. Haala kanaan kunoo cash VIP jettanii ni barreessitu jechuudha. Kunoo anama barreesseetin jira. Cash VIP jettanii eega barreessitanii VPN miti gaa namoonni tokko tokko haasanan haasa'ullee isinii galuu dhabuu danda'a. VIP qubee vaa gootanii ii gootanii baa gootan dhumarraa jechuudha. Cash jechuullee gaa qubee kaa afaan oromoo san hin barbaadina. Namoota afaan sirritti jechuun qubee hin dandeenye dubbisa hin dandeenyeef hin adda baasee isinitti himaa jira. Kunoo zoomiin isiniif godha. Barreeffamanan asirratti barreesse kana barreessa. Qubee caa jechuun fakkeenyaaf ni beettan gaa'i caa aa shaa gootanii jechuudha. Cash jettanii nitti qorrachi buttanii VIP jettanii ni jechuudha. Sana booda maal gootanii sarchii goosiftuu jechuudha daawwattoota kiyya. Sana boodan haala kanaan fuula kana qabatee isinii dhufa asirratti jechuudha. Barreeffama haala kana yeroo inni isinii fide kunoo weebsaayitiin isa kana jechuudha. Kan suuraan kun irra jirtu kana weebsaayitii kana jechuudha. Tasumallee dagatu hin qabda liinkii isaa telegiraama kiyyarrallee isiniif hin kaa'a akkasumallee diskireeshin buuksii viidiyoo kanaa jalallee isiniif hin kaa'aa jechuudha daawwattoota kiyya. Namoonni irra dalagatu barbaada yookaan googiluma irra dhattanii haala nan barreessu kanaan barreessitanii jechuudha. Tole anamma isuma kanarratti cuqaasaa sirriitti adda baafadhaa cash VIP kan jedhu kanarraa yeroo tokkoof kiliik goonaa sana boodan ni eeggannaa jechuudha. Sana boodan haala kanaan weebsaayitii isaanii keessa nu seensisaa jechuudha daawwattoota kiyya. Asirratti maal nuun jedha jechuudha today everyone can work online nuun jedhaa jechuudha. Kana jechuun gaa daawwattoota kiyya hojii onlaayinaa namni kamiyyuu jechuudha dalaguu ni danda'aa nuun jedha jechuudha. Akkasumallee jala kanatti yeroo gadi buutan jechuudha beeksisa adda addaa ilaaluun akkasumallee hiriyoota keessan invite godhuudhaan jechuudha boonasii akka argannu nutti himaa jiraa jechuudha. Kunoo jala kanatti dubbistanii adda baafatuu ni dandeessanii. Kanaafuu maal goonaa jala kanatti gadi buunee sign up now kan jedhu ni argattu jechuudha. Asirratti kiliik godhuun gara fuulduraa deemtu jechuudha. Maaliifii akkaawuntii haaraa kan mataa keenyaa asirratti banannaa jechuudha. Fuula kanarratti ni galmooftan sirriitti adda baafadha. Birrii takkaillee isin hin barbaachisu firii galmootanii jechuudha. Amma asirratti jechuudha first name email address password jedhee waa sadii nu gaafata jechuudha. Asirratti full name ni barreessitanii jechuudha. Maqaa keessan guutuu jechuudha daawwattoota kiyya kan abbaa keessaniitii fi akaakayyuu keessanillee osoo hin hafin jechuudha asirratti barreessitanii jechuudha. Fakkeenyaaf weebsaayitiin tokko tokko maqaa abbaatii fi maqaa akaakayyuu maqaa kan kee adda addaan fakkeenyaaf first name fi last name jedhee fida. Kun immoo full name jedheetuma fida. Full name keessan asirratti itti guutuu jechuudha daawwattoota kiyya. Kun waan amma itti guutaatiin jira haala kanaan isinillee jechuudha itti guutuu jechuudha. Anamma full name kiyyatti guuteetin jiraa jechuudha. Isilleen haaluma kanaan maqaa akaakayyuu keessaniitiif maqaa abbaa keessanii maqaa keessaniitti guutuu asirratti illee jechuudha. Yeroo kiyya waliin deemuuf jechuudha imeela kiyyallee itti guuteetin deebi'ee jechuudha. Akkasumallee paaswordii keessan isa sirrii kan hin daganne asitti ni guutuu jechuudha. Dagatuun qabdan jechuudha yeroo kamiyyuu yeroo isin weebsaayitii kana guyyaa guyyaan keessa seentanii dalaguuf keessa seentan jechuudha paaswordii kan isin gaafata sekuuriitii waan ta'eef jechuudha paaswordii kana dagatuu hin qabdan jechuudha. Paaswordii kana dagannaan jechuudha birrii achirratti dalagdanillee keessaa baafatu baattan
ni dabdani akasiti beka kesa senu indandesa ni jechuda afura farati jechuda kapti afur nugafa tawantef birthday kesa yokau umri kesa nasiti ni gutu jechuda iddo duwa kanarati rosin gati chukastan hala kanani sini ufa jechuda umri kesa naka kuda sadeti all isini iftauti jechuda irret diye bifatu kabdani jechuda dawatota kiya kuno amana sirati umri ki jechuda hanga barbade reti diye bifatu na da isini len kambar badan reti diye bifatu ni dandesu jechuda sanabo dan guyalle hala kanan kambar badan irakayetu dan de suje chuda guya rako hinka bukanu mama re jurura leti difta rakina hinka bo chuda sana boda nasirati gadi butane chuda seti doje rutana ni chuka astuje chuda sana boda nje chuda kuno ama sirati na baye jiraje chuda dawa tota kia sana boda luma irati gadi butani mal gotani amno to robot kaje dukana je chuda asirati ni chuka astuje chuda yero to kofi sana boda hala kana yero ni sinidu fi asirati wan toko toko zinga fata wan fakenya kana asirati na adufu kuni isinidu fu abu malaje chuda malif karaktere adada te nama gafa ta wan def gubba kanarati dubiftani je chudo wan inni asirati singafato jela kanati ni irati tuje chuda asirati mal nagafa ta nama motorcycle nagafa ta je chuda picture ni asirati motorcycle situ tami je de nagafa ta kanafu wan motorcycle wal fakatu hala kanarati chukastani raiti irati gotani je chuda dawato ta kiya kuno anama raiti tigode to muretin jira hala kana wan ni gubba kanarati singafato e raiti tigotani to murtani verify na je ti verify go tuje chuda sana boda nje tuda hala kanan asitti sinde bi sana man narra fudate jira hala kanan kuno raiti naf gode jira je tuda fakenya na mota baye baka roboti kan inda bar suje tuda mal gotani wanuma inni gubba sanirati singa fat yoni dima sini targisele kambira kajere sini fida wanini gubba sanirati sini targisi se barre fama ni sini time siriti dubistani ada ba fatani jala ti raiti ti goda tuje tuda samboda kallati ni sinda bar saje tuda kuno anama raiti tina gode jira je tuda sana boda nasirati sign up doje dutana chukastani gara full duradiem tu sana bodan hala kanan creating your account in anjeda jiraje tu da hala sinar gitan kanana sirati ni e ganaje tu da wow congratulation guys amma sirati kuno hala sinar gitan kanan password di save password di nunjeda password di kan ke save godu barbada nunjeda full durati save jeda save doje tutana chukastani save go tani je tu da faida na sirati si save godu yo password di kanaka tasa daga tani le google chrome ke san akka isi yada chi su yo ka google chrome ke san raboda akka gatani fije chuda yoda gatani le kuno dawa tota ki yama ga gutu mangutu tu banane jiraje chuda notification le nuti sena jiraje chuda asira takuma banane nama meka nufke na je chuda ale sinar kitan kana dolara kuda nufke na je chuda bonus yama akuma jelka ba banane je chuda e galu je chuda hala kana dolara kuda nufke ne jiraje chuda account balance je de hala kana nufke ne jiraje chuda dawa tota ki ya sana bo dan je chuda gamma jela kana ti je chuda wanti nu dala nu hunde jela jiraje chuda besisa kana tokkon tokkon besisa kuni sakandi soddoma sakandi diddama sakandi kuda shani tujira besisa kana hanga isin ilaltani tumurtani tije chuda yo ilaltani tumuru batani isin vina sabu je chuda besisa tokorati fakenya bama asirati meka na sabu je chuda besisa sakandi soddoma irati je chuda dolara 0 tuka shanta mi torba na fa sabu je chuda argitani sirita sabu je chuda mokuni me akata inni tia sabu isin argisa fakenya bama dolara kuda ni nakesa kabamiti amma margotani asirati gadi butani complete doje tutana irati chukastan besisa ilalu barbada sanni filatu je chuda sana bodan barrefama akka kanatu sinitti dufaisa kana bloki gotan allow in gotani bloki gotani je chuda sana bodan gubba kanarati hala sinar gitan kana je chuda amma sakandi murasa tofe kuno tumurame jira je chuda skip gotu je chuda hanga barrefa hanga wanti tabatu tabate tumuramu je chuda irraofu hinqab deni je chuda ustani tuma tesani besesa sanda ge fatani je chuda sakandi soddoma sakandi kudashan sakandi didam akka sakasi je chuda kuno amma hala sinar gitan kana nasretar gitani amma nafa sabe jira chuda tan fakkenya dollara kudan ke qofatu ke sa jira mammo santima sadi naf dabale jira je chuda hala isin argitan kanan amalle kambirati isin argisi sa je chuda dawato takiya asirati amma kunille sakandi soddo mi shani je chuda complete kaje dukana ni chukasna amalle ba gotani gize takof duba debito amalle isu madrati debito sana bodan barrefamne kana yero isin du fer sakandi murasafni yegattu ya hala kanan je chuda kuno amma basis ni je chuda hala kanan basisa ilala jira je chuda amma basis ni hala amma kuni basis je chuda walu magalatti gubba kanan kuno sakandi soddo mishanan kiyya navla kaya jira je chuda please wa'id nun jira jira amma ni e ganna je chuda sakandi tun hanga tumuramtu fi je chuda yero tumuramte fi siti escape gota yo wan kun fakenya bi siya silako tu isin irra of duba debitan tasuballe isin filla kawu je chuda dollar
keessan isiniif lakkaa'u hin danda'u jechuudha. Sana boodaan xumura irratti maal nuun jedha? Ammas irratti iskeeppii nuun jedha. Iskeeppii gootanii irraa deebitu jechuudha. Daawwattoota kiyya beeksisa kana isaanu ofiin isinii qaqayyaru jechuudha. Tokko qofaa miti. Waaw! Kun amma haala isin argitan kanaan jechuudha. Haala isin argitan kanaan sakandii meeqa keessatti amma halaala 87 dalageetiin jira jechuudha. Daawwattoota kiyya. Haala kanaan gaa walitti qabatu jechuudha. Mee fakkeenyaaf guyyatti bilbila lamallee yoo qabaatan guyyatti mee fakkeenyaaf $5 oliin daladdani daawwattoota keessanii ol daladdu jechuudha. Dhugaa rabbiyaan guyyaa takkatti bilbila kanaan miti kompiitara irratti guyyaa takkatti $80 dalagee beeka jechuudha. Sirriitti yoo itti beettanii hojjettan birri yeroo ammaa kana qilleessarra jira jechuudha. Sirriitti adda baafatanii maamiltoota kiyya wanti akkanaa kun fakkeenyaaf notifikeeshinii akkanaa yeroo gubbarraan isinitti dhufe eeskii kana gootaniituma irraa deebitan kun beeksisa eeksii gootanii irraa deebitanii jechuudha. Amma asirratti illee meeqanaaf kenna jechuudha? Sakandii 35 fuulduratti halaala $0.62 naaf kennaa jechuudha. Kompileetii iddoo jedhu tana yeroo tokko ni cuqaatan. Sana boodaan bakka bilbilii keessan irraa of duuban deebi'an takka irraa of duuba deebitu beekatiif irraa of duuba deebitu siistama isa ittiin dalagan jechuudha. Yeroo jalqabaatiif kompileetii tuttan sana boodaan baaggootanii of duuba deebitan ammallee itti deebitanii kompileetii matana cuqaastu jechuudha. Sana boodaan kallattiin isiniif lakkaa'u eegalaa jechuudha. Amma baakiin jedhaan jechuudha. Amma of duuba deebi'ee ammallee isuma deebi'ee kompileetii godha. Ammallee maal godha jechuudha? Baa godheetiin of duuba deebi'a kompileeta jettu. Sana boodaan haala kanaan barreeffama kanaa kana yeroo isinii fide amma jechuudha reedii ta'ee jira jechuudha. Bakka lakkaa jira ni eegganna jechuudha. Sana boodaan kun haala kanaan gara beeksisa ilaaluutti nu dabarsaa jechuudha. Akka sirriitti isiniif galuuf inni irra deddeebi'ee isiniif hojjetaa jira. Daawwattoota kiyya haala kanaan dalaguu dandeessanii jechuudha. Bilbila lamallee yoo qabaatan daawwattoota kiyya bilbila lamaan dalaguu ni dandeessu jechuudha. Barreeffamni akkanaa kun yoo isinitti dhufe uffanniittuma itti dhiiftanii jechuudha. Waan tokko isin gootan hin jirtan hanga daqiiqan keessan asii sakandiin tun lakkaamtee hanga xumuramtutti wanni fedhe yoo fuula kanarra dhufe hin tuqina jechuudha. Maaliif sakandiin kun irraa of duuba isin irraa deebi jechuudha? Sakandiin kun of duuba deebinaan tasumallee isiniif hin hassaabu jechuudha. Hanga kan biraa eegaltaniitti jechuudha. Iskeeppii jennaan kun xumuramee jira waan ta'eef iskeeppii goonaa jechuudha. Daawwattoota kiyya fiisaatiin duuba nu deebise jechuudha. Waaw! Kun ammaa isin argitan kanaan doolaara takkaa fi saantima 49 dalageetiin jira jechuudha. Reefuun tana meeqarra jira? Doolaara 10 jira. Boonasii kan isaan naaf kennan jechuudha. Doolaara 10 jira. Amma immoo doolaara 11 fi halaala 49 irra jira jechuudha. Haala kanaan jechuudha salphumatti daawwattoota kiyya walitti qabatuu dandeessanii kompileet godha. Ammallee baaggootanii of doobitu beebitu. Kun amma haala kanaan jechuudha. Amma sirriitti hasaabaa jira jechuudha. Ammallee osoo isin argitanu $13 galchuuf hin deema. Usaatuma taana laala. Kunoo gubbaa kanaan lakkaa'aa jira jechuudha. Sakandii meeqatu hafe? Sakandii 3tu hafe? 2tu hafe? Kunoo am iskeeppii naan jedhee jira. Iskeeppiin godhaa jechuudha. Barreeffamni akkanaa iskeeppii kan warreen dubbisa hin beenellee iddoo barreeffama antiyyaan isin argisiisu qofa ilaalaa jechuudha. Kunoo amma $12 guuteetiin jira jechuudha. Daawwattoota kiyya haala isin argitan kanaani jechuudha. Amma beeksisa meeqatu naa hafe? Beeksisa 1tu naa hafe jechuudha. Kanallee naan dalaga jechuudha. Kompileetii iddoo jettuun hin tuqaa baa godhee of duuba deebi'a. Ammallee kompileetii tuttanii haala kanaan jechuudha. Yeroo barreeffamni akkanaa fuularratti isin dhufe jechuudha beeksisatti isin dabarsuu deema ni eeggattu jechuudha. Daawwattoota kiyya kunoo amma asirratti jechuudha haala kanaan amma beeksisa ilaalaatiin jira jechuudha. Waa taphatan illee isin hin jeeqan jechuudha. Meebii yeroo tokko tokko muuziqaa adda addaa yoo gadhiisan hin beeku malee jechuudha. Yeroo dheeraaf waan kana keessa kan dalagaa jiru jechuudha. Saayilantii ta'ee dhufe jechuudha beeksisni isaanillee jechuudha. Sagaleen isin hin jeequ jechuudha. Voisiin qabu haala kanaan amma beeksisni kun ilaalamaa jira. Gubbaa kanaan lakkaa jira. Amma iskeeppii jedhutti ni eeggattu jechuudha. Amma kunoo iskeeppii naan jedhee jira. Iskeeppii naan godha sana boodan jechuudha. Ufuma isaatiin bakka isaa jalqabaa sanitti mana sanitti nu deebisa jechuudha. Kunoo amma ammallee meeqanaaf kennee jira jechuudha. Saantima 49 ammallee naa kennee jira jechuudha. Amma guutummaan guututtu beeksisa jala kana jiru xumureetiin jira jechuudha. Haala isin argitan kanaan guyyaa guyyaan haala kanaan jechuudha. Fakkeenyaaf bilbila 2-3 haala kanaan akkaawuntii tokkittii tanaan jechuudha. Paaswordii fi akkaawuntii tana irraanfatu hin qabdanii isii matanaan bilbila hedduu irratti bantanii dalaguu dandeessan jechuudha. Fakkeenyaaf guyyaatti beeksisa 5, beeksisa 6, beeksisa 7 isiniif kennaa jechuudha. Isa san ilaaltanii yeroo xumurtan 22 boodan itti deebi'uu dandeessanii jechuudha. Amma weebsaayitii kana keessatti deebi'ee kan ilaaluu danda'u sa'aatii 22 boodaani jechuudha. Kun haala isin asirratti argitan kanaan jechuudha. Come back after 22 hours nuun jedhaa jira jechuudha. Amma haala isin argitan kanaan jechuudha. Daawwattoota keessa sa'aatii 22 boodaani as keessa
keessatti deebi'uu dandeessa isiniin jedhaa jira. Beeksisnillee haala kanaan gurraachomee jira jechuudha. Aadis kompileetirnuun jedhee jira jechuudha. Amma beeksisni haala kanaan kompileetir ta'ee jira. Amma boodan irrattillee cuqaasuu hin dandeenyu jechuudha. Zaa 22 boodanii malee jechuudha. Guyyaatti gadaawwattoota kiyyaa haala kanaan beeksisa 5, beeksisa 6 yeroo isin keessa hojjetaa deemtan jechuudha. Beeksisallee heddummeessanii isinii gadhiisaa deeman jechuudha. Kana dura maaliin isiniin jedhe onlaayinii irratti bilxii ta'uu qabdan kan isiniin jedhe weebsaayitiin dhugaan birrii kafaluu haala kanaan isinii dhufa laala adda baafadha. Amma argitanii kun beeksisa meeqa qofa naa kenne? Beeksisa 5 qofa naa kenne. 5 san xumurraan zaa 24 booda malee deebi'uu hin dandeessu naan jedhe. Kun amma weebsaayitii dhugaati jechuudha. Kan birrillee irraa baafatuu dandeessan. Akkaataa isin birrii irraa itti baafatan immoo viidiyoo biraatiin isiniif dalage jechuudha. Isteeppii baay'ee salphaa ta'een akkaataa isin itti irraa baafatuu dandeessan isiniif hin dalagaa jechuudha. Viidiyoo daawwattoota kiyyaa kana fakkaata barnoota irra isiniif qabadhee dhufe daawwattoota kiyyaa. Amma boodan barnoota biizinas onlaayinii akkaataa isin mana keessan teessanii mana madaamii keessanii teessanii yoo madaamiin keessan 1500 isinii kafalte jechuudha. Akkaataa ji'aan 1700 walirratti fudhatuu dandeessan naatu isinii hojjatee isin argisiisa. Yoo hojjatuma dandeessan akkaataa isin onlaayinii irratti itti dalagdan viidiyoo babbareedaa isiniif hin dalaga jechuudha. Dalageen jira isiniif hin gadhiisa guyyaa guyyaan jechuudha. Daawwattoota kiyyaa hamma dhumatti viidiyoo kiyyaa waan hordoftaniif baay'ee galatooma. Namoonni hanga ammaa sabiskiraayib gootanillee galatooma. Kan hanga ammaa sabiskiraayib hin goone immoo chaanaala kanaaf kan haaraa taata sabiskiraayib godhaa. Viidiyoo laayik godhuu hin dagatina. Viidiyoo kanallee sheef warreef godhaa. Namoonni hedduu bira ga'ee namoonni barbaadan akka irraa fayyadamaniif jechuudha. Gara fuulduraattillee bal'inaan isiniif dhiyeessa. Sheer waliif godhuu hin dagatinaan isiniin jedha. Daawwattoota kiyyaa isinuma fayyada. Barnoonni irraa asumarratti kan goola bamuu ta'a. Barnoota itti aanu amma walitti deebinutti nagaa ta'a.